Fadda Mukhtar. Official. Ah, horofa keessa seene amma akkamittiin as keessaa baha? Ah, horofa keessa seente osoo karaa deemutti jirtuu qoreen guddoon, challengeiin guddoon akka ammaan horofa keessa seenetti, dhoqqee keessa seenetti seente. Kana jechuun rakkina hedduutu si marse, negativity hedduutu si marse, karaa ati irra deemutti jirtu sani hanqina si mudate, hanqina sinqii ta'uu mala, hanqina energy ta'uu mala, hanqina passionaa ta'uu mala, hanqina motivationaa ta'uu mala. Sirraa dhume. Well, filmaata lama qabda. Wayi bar horofa keessan jira, bakka rakkina akkanaatu na mudatee jennee exaggerate goonee haasa'uu mataa teenyee haasawaan bareeffachuun possible achi dhaabbanne. Yookaan ammoo waan na barbaachisan amma as keessaa bahuudhaaf namoota gargaarsifadha, koottaa na baasaa jee filmaata duraati sun. Yoo waa hummoo akkaataan itti as keessaa yoon fi namni na bira hin jiraanne, akkaataan itti as keessaa miila kana maybe yoon fi miila kiyya baasuu narraa barbaachise, miila kiyya baasee, okay, miilaan baheetiin san boodan kophee kiyya fudhadha. Stepiidhaanii if dura deemta. Namoonni hedduun baay'ee stuck godheetiin beekaa. Namoonni gurguddatan hundinuu bakka takkatti stuck goonee beekna. Jechuun karaa adda addaatiin stuck godhuu jechuun sammuu teettu stuck taha, qaama keettu stuck taha, economically stuck taata. Karaa atiin hin deema jettee baate santu karaan sitti cufama. Dalleen ati duraan qaawwal qabe jettee karaa kanan deema jettee ati jalqabde tilmaammatteetu sitti cufama. Duba guunii fi karaan kun sun sitti cufame, it's not end of life. Achitti raawwattii miti jiruun tante, achitti raawwattu jiruun tante. Jiruun tante maal feeti? Courage suuta akkamiin godhee as keessaa baha jettee negativity irraa karaa positivity fuula kan kee jijjiirtee suuta maal gootan, akkuma siin jedhe, suuta suutaan stepii tanteetiin maal goota, gradually horofa kan kee fudhattee. Of course, guyyaa tokkotti, halkan tokkotti wanni hundi nuti itti nafu guyyaa tokkotti qulqulloofitee hin deemtu. Sammuu rakkina furmaataa qabaachuu qabna. Stuck bakka itti goone sanirraa tarkaanfachuudhaaf. Namuu jiruu isaa keessatti baay'ee every day tiraafika keessatti stuck taana. Okay? Sammuun teenya osoo yaada dhaabdi bakka guutuu takka takka gamaa gamanaan ogguun fi rakkinni adda addaa nu marsee, marfama san keessa akkamitti boxii san bannee karaan biraa ni jira, furmaanni biraa ni jira, asiin deemuu hin danda'a, achiin deemuu hin danda'a, garana deemuu hin danda'a jennee yoo kayaan nu taate, bakka sanitti naaf ni guddatta, ni tarkaanfatta, ni dagaayida. Financially ta'uu mala, hawaasummaa teetiin ta'uu mala, bultii teetirratti ta'uu mala, amantaa tan teetirratti ta'uu mala, whatsoever. Jiruun addunyaa tun yeroo hundaahu levela tokko hin deemtu. Saniifuu gaafa rakkinni si hacuuce, gaafa dhoqqeen gamaa gamanaa si marsite, dhoqqee irratti hin xiyyeeffatiniiti suuta stepiidhaan dhoqqee san keessaa miila kan kee eeggachaadha. Focusiin kan keessa ta'uu qaba garuu, focusiin kan kee if dura karaatti deemtu, tabba guddoo bahuu deemtu, imalli kan kee imala guddaa san waan ta'eef dhoqqeen yeroodhaaf si qabdi malee abjuu tanteetii fi mul'ata kan keessee harka akka hin qabne itti gaafatamummaan teeti. Jiraadhu, nagaan ture.